abrakaatu obboleeyyan kiyya kan oromoodha kan islaamaa kan kiristaanaa kan waaqeffataa hundi keessa nu bagana ga'an jiraattani invite share godhaa xiqqoo boodanii eegallaa haala biyya keessa deemu jiru qabatama amma jeemu jiruu fi waan takka takka irraa hin dubbachuu barbaada bagana ga'an dhuftani shariikan keessanii fi waayilattan keessan afeera xiqqoo boodanii eegallaa galatooma. Obboleeyyan islaamaa kan kiristiyaanaa kan waaqeffataa hundi keessanuu bagana ga'an dhuftanii obboleeyyan biraatis nurratti haadha qaban kaanis viidiyoo daawwachuu ni danda'anii. Kanaafuu ni eegallaa jechuudha hundi keessanuu bagana ga'an dhuftan. Yeroon xiyya yeroo tanan turre gizee hedduu har'ammoo dirqama yeroo tana waan naqeen qaba haala biyya keessa deemaa jiruu fi kana hunda hordofaatii fi faana yaa'aa jirra. Sanirraa dubbachuu fi haasawuun barbaachisaa taatee maqaa argamtee fi gad dhufe. Kanaafuu turtii gaarii akka qabaannu ni abdadha. Wanni biyya keessa deemaa jiru isin hundinuu kan quba qabdan. Waan tahaa jiru kan isin hundinuu quba qabdan. Oromoon eeggatummaa waboorraa ifiin lolochuu irratti jijjiiramtee jirti. Oromoon waraanaa dhufeen. Nuu lola jechuu abdii kutattee gorsi nuti kanninu hujiirra oolee lallabni nuti lallabnu hujiirra oolee dhaamsi nuti dhaamnu hundi hujiirra oolee lafa hundattuu Oromoon ifiisiitii fi rabbiisii irratti hirkattee qabsoo barbaachistu hunda godhaa jirti. Harargee keessatti lafoottan hunda keessattuu injifannoolee mi'eessoo fi naannoo san hundatti argamtee quba qabdan. Akkanumatti Booranaa fi Diida Baalee keessatti aanaa raayyituu galbii gurraatti injifannoolee harkamaa jirtus quba qabdan. Hawaasni keenya lafa teenya irratti reebamnee lafti teenya dhabuurra lubbuu teenya dhabnee lafti teenya fudhamuutu irra wayyaadha jedhaniiti. Haati ilmoo daa'ima humaan beeyne. Karasaasni waan ta'e humaa takka irraa quba hin qabne dhuka kaayyattee gatteessee jilbeeffattee dhiiraa wajjin rasaasa diina garagalchitee dhukaasaa jirti. Jeenummaan Oromoodhaa takkanaati. Kutannoon Oromoodhaa takkanaati.
warri khaleysa fi arras lafa borana khaysa tv lafa rayitu khaysa ana rayitu khaysa ti injifanno jajjaba gar sisa jiran kun namota de garamu qaban tumsi barbaachi sante ummata khenya raisani taku qab hata taman malif wayanen liyu policing taban dune Zaa waati qodura lolli adda deemaa jira namni keenyalleen hedduutu wareegamee jira. Anillee warraan telefoonaan dubbisee jira. Namoota hedduutu lubbuun isaanii bahee jira namni keenya. Liyyuu poolisa irraa illee akkanumatti namni wareegamee jira. Ammoo wayyaaneen lakka namni keenya jabaachaa deemuun humna jabduudhaa fi waan qabdu hunda achi guurtee nama keenya miitee akka jiilan taasisuudhaaf akka uumaan kaasne taasisuurraa if boodan deebitu lafti baalee san lafa seenbunoofaa hoomishte lafa jeneraal oromoota adda addaa hoomishte jeeynoota ummanni jilbiifachuu diinaaf jilbiifachuu didee harka diinaaf kannuu didanii qawween oromoo diina jeesuu ni dandeeysi garsiisan Sembunova. Lafasanit, nuti ilman sanit. Nuti ilman sanit. Takale ilmo uka kayette akasi jilbi fatte doitu san ilmo sat. Intala sat. Sodan abdu oromon. Kasodan ubarsise numaled. Kasodan ubarsise dina khen. Kabakachu ubarsise adawiten. Kanufakate dina duran udaisise dina khen. Dhiirti teenya dubartiin teenya sodaan qabdu haqa fiirratti if boodan jettu saniif daa'ima xiqqaasan yoo rasaasni haadha birallee kute ilma dhahuu ka danda'u ilmoo osoo haadha bira rasaasni illeen dabree ilmoo isii kana ka dhahuu danda'u naa'i haati ilmoo sii xiqqoo humaan beene hojiin qabsoo godhaa jirti kan nuti asii dubbii goonu. Kakan biddilipsi gubbaan biddilipsi uffatee amma diidan hunda eertiraa keessa diriirfatee rafee dhalaa eertiraa fuudhee dhadhalu. Kakan qabsoo Oromoo tana doonsuudhaaf ka Oromoon ta'in hundi qabsoo Oromoo keessa caca'ee qabsoo Oromoodhaa jaamsu. Kan nuti gaara yaanee qabsoo dhugaasan godhuu sodaannu haati ilmoo isii daa'ima luusistu daa'ima umaan beeyne karasaasni kun waan itti taphatan itti fakkaatu. Osoo rasaasni isii bira dabree mucaa dhooytu isii fi mucaallee waliin qabsoo godhaa jiran lafa mucaasii boru dhaalchistu mucaasii arra rasaasa diinaa dhageessisaa jirti jechuu haati. Haati Oromoo san meeqa keenyaatu isaan kana bira dhaquu qalbisee jira. Meeqa keenyaan leencalloo qabnuun dhugumaan isaan kana cinaa dhaabbachuu jaalatee jira. Meeqa keenyaatu dhugaan qabsoo barbaachistu tana cinaa dhaabbannee uummata keenya tumsoo humna isurratti kutannee jirra. Arrallee haadha tan agarru ka manguddoo akkasit jilbiifattee shamarran keenya tarree galtee loltu san garru arrallee injifannoo hijibaa ta cululuqaa haasa'uu barbaannaa jechuudha. Arrallee saba guddaa kana diina jala hattambisuudhaaf korashallee kora sobaa gaggeessinee. Nama amma diidam guutuu ummata kana gowwoomsaa ture nama amma diidam guutuu saba kana ajjeesaa ture nama amma diidam guutuu diinarratti ummata kana diinarra nugusoomsaa ture nama amma diidam guutuu qawwee oromootiin oromoo fiqaa ture nama amma diidam guutuu qabeenya oromoodhaa faayidaa dhuunfaatiif oolfachaa ture summii naqarsaan waleedhaa arrallee faarsuu barbaannaa jechuudha dhugaan oromoodhaa osoo jiraattee tanan goonuuti. Dhugaan oromummaa san osoo jiraattee ni qaanfanna. Dhugaan oromummaa san osoo nu keessa jiraattee ni saalfanna. Maaltu nu waafe irraan tana? Haadha tiyyaa fi teetiitu obboleessa keenya xiqqaa uka kaayyatee diina lafarraa fudhachuu dhufe irratti mucaasii ti hojii qabsaawaa jira. Naafi atoo maali jirra? Maali jirra? Nutoo maali jirra? Kaan dubbatee nama aadammeessu? Kaan haasa'ee nama aadammeessu? Kaan qabeenyaan aadamu? Ka deemu deemee haa lolu diinaa fira keenya arrallee dambaafanne
Oromo daf lolu vi lolu xam fene arle dem bavane ilman oromo arantan ivi vi if overratir katani biyesani rek abso goda kajiran arle sin ingelle tabni oromo ana khaje khumata oromo cina da bachu juru akanjire arle sin ingelle ummata khana qadir mat yo rabbi te hemale khabira akanjire arle sin ingelle ummata khana cina yero nuti da badnu armata hu arle sin ingelle Absolument, nous avons vu que Jésus, comme nous avons dit, nous avons dit que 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 nous avons dit dindi xeyna yomi yus sama xeyna tun kursé ajjense dabam sisé la faté ñëratti maka fi nanno ji jiré jira to kabar baad arral lay sin ngalle bo fa afajala warra do xoté oromum ma daan nu bitti ney su fa du fi warra qab so oromo da dom su barbaadu xanu xeyse de mu juru xanu fakkate avant de ma di faté nu ko goowam sé qab so jala nu jaam su barbaadu kanu xeyse guuté juru arral lay sin ngalle oromum ma yo taate kaaw mata xana ci na da badda Oromo man tana ol taf tenjirtu. Dirk itana anna fide. Bole yenke yekha rantana na dura dubbatan, hundi dubbatan ijiran. Amma ana rayitu, galbi gurratiti, lola jabatu demajir. Ummanni mit damajir. Wajyanen humnak abdu hunda u gurte lafasani raggat ofajirti. Liyu polisaf meisha barbaachisu hundaw gama duubaatin kannaafi jirti. Yo anuti rasasa ummata khanaaf dak absisu ban. Yo dirmachu barbaachisu ummata khanaaf godun dandeng. Yo deyne ummata khanaaf jillolun dandeng. Malipu ankeng. Yo lolun dandeng bar kabenya deyaisu fi dandaw kabna. Dandaw kabna. Yo dakun dak kabin. Meisha ni rakahaf tuti chinada abbachu dandaw kabna bar. Beloine le challoine nurra irratte rakkanne ilman keenya qubsine oson teen ilman keenya agabsine isan san jira qabsaisisu dandaw qabna qabson ta ummata ta uqabti qabson ta jarmiyati mit qabson ta gareti mit qabson ta numaleti mit qabson ta gandati mit qabson ta oromoti fi oromoti ta ummata oromoti sanifi hati ilmo san tokkicha qabachu malti Tokicha kakat an elate tahuma la muchansan. Ilman biran kabdu ta. Lavaboru ilmasiti disu kabdu. Akati arrantane diner rador kujirtu mucha afanin beine. Wajin kabsoite barsisa jirti. Akati lavatana sit debarse demu dema muchankun. Umaman bradima echu. Jolle. Akasi gudetu kabdi jolle. Dini khaysan an ayon te katin sirrad orke la fatana sitti dabarse akka laftitu siar kampane akkatin warega ma khafale la fatana singe atille la fatana ilmaninge yette hati ilmo bira khademu dandes hoggu bi fasani hidatte lolte dir maddaf olomo oromo bi ye khaysa jirtan hundinu dir maddaf dir machute nyabar badaw man tumsa khay nya khabiran barbaden tumsa dinageti fi wan isan hidachu qaban qofay da ci suda barbajis mali soda qawwe tuna sirretenye mal ummata khay nya qawwe hidachi su dandaw qabna ummani khay nya qawwe qabachu qab horachu qab qawwe qabachu qab gize jen qufa qabachu dandaw qabna qufat irrafu dandaw qabde namni khay yo Yo chinaksani namni khenya lole rasasa. Rasasa nuradu mef boy. Yo babile namni khenya lole rasasa nuradu mef boy. Yo fatisi namni lole rasasa nuradu mef boy. Yo mieso namni lole rasasa nuradu mef boy. Yo portote namni dume rasasa nuradu mef boy. Yo hirna namni dume rasasa nuradu mef boy. Yo bale namni dume rasasa nuradu mef boy. Yo borona namni dume rasasa nuradu mef boy.
Mali kan jiru tenya yo rasas ummata oromo qubsu dandawun dan himbatin mali kan ten ukat bilisumma san fena namni hada ilmo jinarantan jilbi fatte kasi teise lol tusan arke qabso oromo khaysa turmisa tuli yakafi soban dalag qabson akka video wal khaysa mumurani liay saniti miti qabson sani miti qabson akka surana maji jirani diay saniti miti qabson sani miti qabson dugati fi qabson haqa ta ummanni fi ratti ummanni fi gaggeisu cina dabatani lala saba wajin qoddachu dandahuda waregama saba fi wajin qoddachu dandahuda wan sabni fi khaysajru wajin irmachu dandahuda wan namni fi khaysajru yadan qabeenya wajin qoddachu dandahurtu oromummada arrelle kha oromontun akka qabsootana fintan bavalne barbaadu fi kha malamaltummadan qabso oromotan domsu barbaadu kha arrelle warra baradi dammu tursi se cina akka hiruiru barbaadu hundinu oromumma sanitu ugantayini male yo oromumma duga qabate namni oromotin kijibu namni hada ilmo kasi qabatte woreegama khafaltu sanitin kijibu namni jaarsa sanitin kijibu mucaan saninyanne taabar haati nyanne taati bar lafateenyar dunneti lafafudatta male oso teenyur diirateenyami dubartin teenyaw lafaisinitin disnu jani lolajirani bar jilbi fatani kha lolajiran sanirra dabbataniti oromumman ta tanajal tunjirtu niran guyya kanaf isanif dakqabsisuf nutinolle waraqa damale niramiti qabenji guyya kananutina makhenyan dalqab bararu dafinolchine qabenyamiti brian afri takkan fi cerqi takkan duuten bira awala muten khinina maratu liqimsa qabso oromo marachun indendam khinina maratu liqimsa saba oromo gowomsun indendam waramatan sani walindelein waradi gwan biratta joit bofni afajela hundi qabso saba khenya kun osorra sawmu batte hala jirtu khanan cellisne yaneni barbadan osona madme su tanadabne nege an jiru tenya jiranne ni barbadan osona makhenya dirmadda aitu tanadisne usne tetenye ni barbadan osora komba kajirtu asijenne namakhenya garsisu banne ni barbadan olimiti gadimiti kharafete lubun nu khaysabat male hanga qabson oromo dandi haqarre debitu tv hanga jifannon oromiya ramir kanoitu wa adni khalenu tisenne harayoma dema boden debu ila gara demu raif boden jen ummanne oromo ammo damaku qabden diasporantum damaku qabden ummanne adunya da damaku qabden qabso ummatatu bakkan jata dabamiti kha qabso bakkan gew ummata oromo tu qabso bakkan gew dandak dabni ummanni jalanjirre daba duwa mana duwa namni khaysanjiran dabni namni khaysatin misensi khaysaya e mana onataw onitaw mas onataw hantutni nu khaysagalum fadu inna wa namadisi mana ona khaysa hantutni galu hantutni le mana namni jiru gala bimbe mana namni jiru galti titichille mana namni jiru gala mana ona khaysa wanni galu danda takanjirtu yo shaytana fi marata te male arraqabson oromo da mana onam qab jarme maqabare du khaysisa onam barbaddu oromon arro oromon kabarbaddu qabso ummatni gaggeisu ummataf tumsine cina da bachu danurra barbaddi arradura gafa qorro sabasan video an arradura deise sanirratti himetinjira guri gurra fuddaje amalle demmaqaje amalle ngerreje malif arralle khanu gowom su fadun nu khaysajir arralle khawli nu dawu barbadun nu khaysajir arralle khajacche khenya ciccire wal nu dabsi su barbadun nu khaysajir arralle khaqabson tenyatun akkadan ti aqarat indebine barbadun nu khaysajir arralle akka oromon milko ine kharadda lagu barbadun nu khaysajir nu khaysajir ifkeysa guru dan dawqabna
qabso ummanni abbaatti ta'etu galma gaha malee dhaaba gareen abbaatti taate galma qabsoodhaan gahuu hin dandeessu. Dhaabni ummanni duubatti hin hiriirin mana one manni onemmaas abbaan fedhe keessa galuu bu'aan inni fidu hin jirtu. Yoo maraataa ta'ee fi shayxaana ta'e malee mana san keessa ka galuu hin jiru. Ilma namaa ta'e qabsoon arra ka jirtu ummata keenya harka. Qabsoon ka jirtu ummata Oromoo harka. Jilbiiffatee ka du'u jiru ilmata Oromooti. Jilbiiffatee diina ofirraa dha'u ka jiru ummata Oromooti. Joolleen Boorana keessa kaleessa wareegamte saddeettanu rabbiin jannatul furdoosi naa qananeessu. Joollee arraan tana aanaa raayituu galbii gurraatti irratti wareegamte toora nama 16 kan ga'an rabbiin jannatul furdoosi naa qananeessu. Obboleeyyan keenya ka qabsoo Oromoo tanarratti daandii haqaatiif du'an hundaa'u rabbiin fuullisaa itti tolee jannatul furdoosi naa qananeessu. Namni haqafiirratti du'e eenyuyyuu warra jannataatii kajee rabbi. Haqa namaa barbaadaan jirru nuti. Qabeenya namaa saamaan jirru. Arraan tana Hararii keessatti namni keenya rakkachaa jira. Ollaa Hararii keessatti namni keenya dhibamaa jira. Miidhamaa jira. Harariin sanammoo ollaa Hararii tanaa ala jiraachuu hin dandeessu. Mi'aayi ala Harariin jiraachuu hin dandeessu. Sukulii ala Harariin jiraachuu hin dandeessu. Harawwee ala Harariin jiraachuu hin dandeessu. Hin dandeessu. Erarii ala Harariin jiraachuu hin dandeessu. Naannoo sii tana hundaa qotee oomishee jiraachisu jira isii tana keessa roorroon addaa ummata keenya irra deemaa jirti. Yensa ummanni keenya achi keessa dhiyeeffachuu jiru ni gartan. Afaan nagayaatiin afaan dadaatiin ummanni keenya boo'achaa jira. Amma immoo san bira dabartee tartakka gama gadiitiin tartakka gama oliitiin roorroon addaa nama keenya irra deemaa jirti. Namni keenya immoo ka'ee wareegama barbaadu hunda kafaluu danda'uudha qabaa jechuudha. Ummanni Oromoodhaa taa'ee lafa warroon irra deemu jirtuuf injinafannoon irra deemu jirtuuf qofa dinqisiifachuu osoo hin ta'in akka ollaatii fi akka lafa waliin dhiyaataniitiin walii dirmadha. Ilmaan Oromoodhaa kan Harargeedhaatii fi lafa biraa keessa jirtan kan naannoo sanitti dhiyaatan hundinuu dirmadhaaf obboleeyyan keessan warri biyya keessa jirtan. Akka isaan gizeetaan isinii dirmatanii dirmadhaaf. Akka isaan gizee roorroon isinii jabaattee isinii dirmatanii walii dirmadha. Akka ollaatti walii dirmadha. Wal cinaa dhaabbadha. Walii tumsa. Roorroon lafa takka irra gizee deemte kaan teessanii daawwatina. Lafti takka yoo teessanii karaa hawwattan taate oguu roorroodha. Lafa biraarra roorroon oguu kaate maas lafti sanis teessee isin daawwatti. Tokkummaa lafa roorroon keessa arraan tana Shawaa keessatti guyyaa irra Tigirichi tokko nama lama ajjeesuun isaa ni yaadama. Ilmaan Oromoo lama ajjeese. Tigiricha san Oromoon ajjeestee gubde. Qabsoon akkana ta'uu qabdi bakka hundaa'u Oromoon ajjeestee abbaa biyyummaa sii mirkaneeffachuu qabdi. Lubbuu namaati kan nurraa ba'u jiru. Ilmaan Oromooti kan nurraa du'u jiru. Lafa teenya tasaamamu jirtu. Qabeenya keenya kasaamamu jiru. Ilmaan nafxanyaatii fi fakkaatonni nafxanyaa kan qabsoon Oromoodhaa bifa takkaanuu akkan sirrooyinee fi akkan qajeelle barbaadan hunda arra barree jira. Irra deddeebisnee wanni dubbachaa oolluuf akka namaas gassinsee nama tokko tokko dubbiin namaa takka gasseenti. Nama tokko tokko ammaas tarra 10 gasseenti. Nama tokko tokko ammaas tar 100 gasseenti. Abdii kutachuu dhabuudhaaf ka 100 gasseentuuf sanillee tara 100 isaa seentu jecha dubbachaa oolla. Ka 100 isa seentu sanillee tara 100 isa seentu jecha irra deddeebi'aa dubbachaa oolla malee wanni nuti hin jeen taafte. Kan himi yakkoota hedduu hin himini hafe malee ta nama keenya dammeessuudhaaf nuti hin jeeyin hin hafne. Namni keenya dammaquu danda'u qaba. Kanaafuu mormii addaatii fi falmaa addaa karayyuun gaggeessuu dhiisee namni keenya beekkatee opiniyoon shaabiyaa tana Ertiraa teessu tun nu maleen faayidaa takkallee Oromoo fiduu kan teenyee fi opiniyoo hegeree ta'e Itoophiyaa itti aantu keessatti. Oromiyaa bulchuudhaaf qophooyitee taa'u jirtu tafadhii saayaa safa warqii galmaan ga'uudhaaf deemtu ta'uu mirkaneeffachuu danda'u qabdan tana shakkii takka hin qabaatina. Fadhiin opiniyoo Ertiraadhaa mootummaa Itoophiyaa kan booda dhufu san keessatti opiniyoo taatee
fadi ertirada e sisurati akay sin jiraturati bojiamte hojjetamte tan taajirtu umatag Ethiopia tan bulchu oji ta oji unity umte jiraachu tais fadi sisani barbazin jarsi frame marshal ertranti chinis angora timbune vis kana this is the truth Uganda tu tana yo siyasa isini galt oromo tana beku qabdi mootummaan kun yoo amata dhibba turees abaa'oon ama opidiyoon ertiraa teessu tun numaleen ertiraa teessu tun amata dhibballee teesseetuma mootummaan kun eeggatti malee qabsoo ummataa gaggeessuudhaaf hin teessu qabsoo sabaa gaggeessuudhaaf hin teessu fadhiis irraan qabdu isiisan itti dhiisanii bocuu isiin ummata keessa bocuurraa eeganii jechu basaqqeessatti nama keenya dammeessine basaqqeessan nama keenya hidhachiisne basaqqeessa namni keenya abbaa biyyaa ta'uu mirkaneeffachuu danda'u qabaa jechuudha irree dandee hundaa fi lafa dandee hundaanu uummanni biyya keessaa diina isaafirraa dhawurratti dalaguu danda'u qaba lubbuun ol baati malee gad hin baatu qe'ee abbaa keetii si saamanii lafateetirraa si yoomsanii dachiiteetirraa si jeesanii ilmaan kee taamsanii lafatee fudhatanii si jiraachisuu namni si dhoorku nama jiruutee hin barbaanne isa san balleessitee yookiin ni jiraatte yookiin ni wareegamte arra osootti ni minummanni biyyaa dammaqinsa madura kan namaa ture lallabinsa madura lallabamaa ture waywaataa madura waywaachaa turre hundaa'u warri biyyaa qaamaa qalbiin caqasaa ture san caalattis adda bilisummaa oromoo bosona hunda keessa deemanii barbaadanii dhaban fireemaashaa fi gareessaa bosona hunda keessa deemanii barbaadanii dhaban san gubbattis anaatu baala keessa harar keessa bakka kanaati lolaa jira je'ee isaan ficcisiisuu sa'aadii tolchanii beekan tanaafu oromoo waan takka rifeensarraa buqqifattee lajalan daddeemtu rifeensarraa buqqifatee uummanni taqabu haxaawwatee humna isaa uummatee diina isaan dhabamsiisuu fi isaanirraa waa balleessuu dhufe rukutaa deebisaa jiraa jechuudha mee eenyu keenya kaarraan tana isaan kana biratti onnatee deeme mee eenyu keenya ka qabeenya qabnurraa kanne osoofittin qusanne osoollee calloyne haati ilmoo wajjiinuu teessee diina dhooytu san tasiitii miti ta ilmoo siituullee calloyne ammaallaqa maaliillee calloodha jee ka kanne mee guyyaa akkasitti leeccalloo dhiisnee nama keenyaa kan nu eegalle guyyaa waan namni keenya nukkanne maas haqa rabbiin nu arku jennee niiraa lama kan hirrisne ummata kana biraan geenye guyyaa haqa namni nukkanne ummata kana biraan geenye kan niiraa lama irraan hirrisne guyyaa san dhugumaan bilisoomuuf muranne guyyaa san dhugumaan walabummaa barbaanne guyyaa san dhugumaan injifannoo oromoon akka fiddu barbaanne yoo namni si harkuu baatees rabbiin si harkaa jechuun niiraa guurramtu tana irratti guyyaa oromoon kutattee waan san addii kabajjee ifiif amanamtee ummataaf amanamtee ka waan san gootu taate adda bilisummaa oromoo opidiyoo eertiraa tan fireew maashoo ilaarraa hogganerraa adda taane nuti wanni jaarmaashallee yookiis opidiyoo eertiraa yookiis shamtuu yookiis numalee kanarraa addatti ta'uu dandeenyu amaanaa kabajuudha amaanaa kabaju niiraa ka guure hundi lafa hundatti duratti niiraa irraa kutateeti hanga tokko erga amala kana jijjiiruu qabna nuti irraa oppoziti isaanii yaa'uu qabnaa jechu amaanaa ummataa kabaju ummata caqasu fadhii ummataa guutuu fi ummataaf dhaabbachuu ifii dhaabbachuu dhabu ifii dhaabbachuu dhabu tafiitiif dhaabbachuu dhaabnee ta ummataatiif dhaabbachuu danda'u qabna yoo ummata keenyaaf adoottii dhugaa ka qabaannu taate yoo ummata keenyaaf laalaa dhugaa ka qabaannu taate amaanaa ummataa hin nyaannu sadaqaa namni namatti buufate hin nyaannu jechuudha wanni shaneerraa addatti ta'uu qabnu tana ta dura ta lamadaa dhugaa ummatatti himu malee hijibuu dhabu ummata keenya haqatti himuu malee qabsoo tasaati yoo kufees kufaatiin tasaati yoo injifatees injifannoon tasaati yoo kasaarees kasaareen tasaati ummata qabsooytuuf haqatti himu tun adda bilisummaa oromoorraa adda tanu gootu jechu ummata keenyaan tanan dandeenye jechu tana rakkina qabna jechu tan godhinni goone jechu dhabu waan waa godhuu nu dhoorke himu
Ummata fit ummata qabsoitu fit inkijibin ummanne ati qabsaw jirtuuf kun dhagaamit ummanne ati qabsaw jirtuuf kun mukhamit ummanne ati qabsaw jirtuuf kun lagamit ummanne ati qabsaw jirtuuf kun gojjo yeysaasimit hiyeysaatimit nama akka xeeti xasammuu qabu xatakkasii rakutu xalamasii rakutu xasadii rakutu xaxeessatti ammoo si laalu si dhageeffatu si gaafatu si sirraa mari'atu arra oromoon akkasitti wal gaafattee wal mari'attee onsitee keessaa yaatee jirti arra ijoolleen roobbaa keessa jirtu namni meeqaatam kana bilbilanii qarshii kora kanaaf doolaara kuma kuma kanninee hangaasaa namni nuti akkaan jibbaa turre si horri kun jijjiiramani finnaa fireen maashawni buusnaa dargaggeessa ajaa'ibaa irra keenyaa abshir jaaniiti doolaara kuma kuma niiraan qabne irraa wali corree kanninee banaa gurra keessan guuriidhaa dhageeffadha niiraa namni keenya hin qabne niiraa teenya wali corree ta gargaarsaa nuu kennamtu irraa agamneeti adda bilisummaa oromootiif doolaara kuma kuma kanninee qora kanaaf fireemaashaw jijjiirree dhufne nuun jettee manguddoon dargaggeessa keenya nuun jeeni warra duraan jiru kana hundaa'uun keenyu bifa haaree fuula haaree keenya nuun jeeniiti san abdachaa turree edaata isin dubbattan numalummaan ni jirti edaata isin dubbattan eertiraanummaan ni jirti edaata isin dubbattan qabsoota nata Itoophiyaa godhuu barbaadanii ni jirti edaata isin dubbattan bilisummaa oromoo akka ummanni kun hin barbaanne garree edaata isin dubbattan goota if keessan ijjeessaniin san ni jirti edaata isin dubbattan qabsaa'aa fuudhaniituma lafaa fi dachii qoysisu malee wanni godhan hin jirtu ni jirti agarree dhiifama nuu godhii maqaa rabbiitiin ijaanii nama meeqaan na dubbise tokkofaan ka haaqsi godhuu irratti dalagaa turee yeroo hedduudhaan sirratti tattaafachaa turee yeroo hedduudhaan akkana si godhaa ture jee wallee warra koompitara baratee natti mee jiraa jechu arra ummanni keenya bifa san irratti katti balleessallee dhiifama gaafachuu jira katti balleessallee waan shanee abdiirraa kutanne waan du'ee qabrii seene biyya irratti dachaasan deebi'anii irraan haasawanii tajaajilanii ijoolleen irraa haasawaa jirti jechuudha tanaafuu ummata keenya kana cina nuti dhaabbachuun kaammaan tana akkaan nu feesistu dalagaan nuti aktiivistoonni asirra teessanii dalagu jirtan hundinuu firiin teessan mul'achaa jirti dalagaan guddoon nu eeggattuu fi nurratti jabaachuun irratti jabaachuun nu barbaachistu guddoon warra hujiin nuti hojjennu tun akka galman geenye ammallee carraaqu jiruu jira warra kana ammallee ija bayyanootaatiif keessaa eegaa san gubbaadhaan warra akka nuti ummanni keenya hin hidhanne taasisuu barbaadu jira jechuudha warra oromoon biyya keessa jirtu qixuma wayyaanetti akka qawween qabaanne barbaadu jira warra oromoon biyya keessa jirtu rasaas akka dhabdu barbaadu jira warra oromoon biyya keessa jirtu wanni takkaileen isaan guunnamne barbaadu jira ummata kana alalchinee beekuu danda'u qabna jechuudha. What is the interest of that? What is the interest of this? Jennee nama kana adda beekuu danda'u qabna. Tafeete haa taatu fadhee gaara deemtaa fadhee hin deemne fadhee as jiraattaa fadhee lafa fadhee jiraatu addunyaa biyya alaa tanarra jiraannaan dirqama oromummaa sirra jira ummata kana rasaasa quubsuun rasaasa irrinni rasaasaa hanqinni rasaasaa nama keenya iyyansa nama keenyaa keessaa dhaabbachuu qaba. Namni keenya meeshaa sirritti hidhatee qabaachuu danda'u qaba boollaa qabaachuu danda'u qaba lafaa qabaachuu danda'u qaba if duubaa qabaachuu danda'u qaba sodaan asna teessistu tanaan isinirraa dhabaadhaan sodaan ana asna teessisu jirtu tanaan isinirraa dhabaadha malee osoo isin warra ummata kanaaf san guutu taate ankaarra haadha san gizeen arke ka'ee gaara sanit deemurraa nama tokko boruurra saasa isinirraa dhabaadhaan sodaa qaban. Arra haadha akkasi jilbiiffatteef kan dirmatin boru anaaf akkamit dirmachuu teessa arra silaa haadha akkasi mudhii hidhatte akka jeenummaatiin akka kutannootiin akka murannootiin haadha akkasi jilbiiffattee ilma xiqqaa san qabattee qawwee qabattee teessu san arkee as takkan buluwan osoo oromoon addunyaarra jirtuutun takka nuu taatee takka gizeen isin hin deebi'ame baaqaa callaan takka taatee osoo hin ta'in callaan wal barbaaddee takka taatee. Callaan wal barbaaddee takka taatee osoo fadhiisan nuu guuttee nuunan meeqaatu arraan tana asin bulle nuunan meeqa jechuudha boru dhayinee rasaasni nurra dhumachuu taanullee
sanifu sinirra arku den dogamna tabar banu sinirra arkatu den dogamna ci yawdaf nami chair trata e ma godu tinjirrefu baradi dami way nya ci santurtani qabso oromo biyegeisa ta e umatalolu juru qubsu den dogamna nama birati bit ummata biyegeisa ta e la fasar ta e qaisar ta e dinasafirra orku juru qubsu den dogamna enyu jutanan tundi majarmaya timit kundi maganda timit kundi mananno timit kundi mamanti timit limma oromot eisa yuta eisa oromon ababiya lafasirra tababiya tate qesi bula dine qesi khaysa demu firrado ite ka khastu yo barbad ummata biye jiru hidachi su den dawqabta hidachi su den dawqabta abban ummata san gurme fadetin lola daga geyse motuma ji fadaje murate hoggu ati sangote sirra kuvarkate ka e wonnin nin demne finjiru wetu arradu gumasanin dugumasanin silakha khaya si demu ana dugumasanin kuva isinirra arkachun qaba isinirra arkachun qaba arkun qaba Guanin berbadu kita kelain sebili som si tani yona gutan an nama demu kaisa tok. Tanavin denta biyalat nama kanin kamne. Kufa biyalat nama kan kabu. Irra denta nama kan kaya tini asirra taik awwek je cao nini no aluf tan. Avan gutan de. Kanin sodata kan kamne chu. Kutan no sam makan. Wanini rakine jiru hunda. Baka irini jiru hunda. Baka hameni jiru hunda. Kapsu oromo kaisa dubaduf. Kutanna duga warega ma fif kanne makan jiruf if boda wanna debi sa makan jirref wanni fad arra hada sanagartan ka da ba hada sambir da pa oromo gutu bir oromian boy cerasasa irinatin yogi boy cerasasa nuradu meda da bacu kaba mado walla nacu dadabnen da bacu kaba injiban waregam ni nijira madawun nijira Dun nijira kapso khayset hankinni meshada mo dadabina khenya dadabina nama alaka najiruti hankinni meshada hankinni logistika jirachu hinkab nama lubbu ifkanne nama qaysarra waregame qaysa khayset inni demu dorku hankinni meshada isabira jirachu hinkab meshan hankinni logistika isabira jirachu hinkab Kufati meisha san kabachu kaba. Meisha akka gariti dachu dan dow kaba. Hoggu sani. Warana sin fesisu. Ummaninu warana. Namu kaysa khaysa titi chadabru juru yon lipgode. Namu kaysa khaysa warabesa raysa nyachu barbadu lipe ogode. Namu orusa khaysa namam dachisa irrisu barbade lipe ogode. Namu kaysa tifi abata sa dachi sa kalada sa tabba sa radale kaysa wandema. Lipi ogode. Wandi takale nirani ratin warana simfesi su biyate bilisomsu. Ummaninu if bilisomsu. Tanavu kapso namni kenya godajiru. Bifadatin demu dandaw kabdi tumsinu ti ummata kenya afgonu. Bifadatin jabate demu kabe. Injifanole narata kalesa arkaman nijirti. Namone afurtami saddeti ol afurtami sadi afurtami torba gamali yu polisati kan duani jiraitu injifanno gudoda kun wan umanni mujiru wan sabaoni mujirtu miti sagale buva olal tusan tasani mujirtu miti tun wan umanni ganta imujiru wan radio dina imujirtu wan radio tv jara imujiru ragan ummata yechula Ummata, ragatu ummata. Kapso duga ragan ummata. Kapso duga ragan jachota chululul kamiti. Kapso duga ragan ummata. Ummata tu ragaba. Sanifu injifan nontun ta amata dihidam warani ertrajirufi freu mashoka ertrajirumfidin. Injifan nontun warri amat dihidam gutu Freu mashaw kallabatur tan infinna injifannotan. Warri amaddi dam gutu freu mashaw kallabatur tan takka alaba opidio alaba somale bukistani alaba opidio alqabdani dichistani imbeitan. Wanta
biyya keessaatiif taniin isin dhaamu bakka alaabaa jennaan hin yaadadde tanarratti namoota tokko tokko hayaanni qiyyan kallee fi wallabuu hin danda'a nama mokka gaarii siyaasaa hubatu wajjin waliif galla qabsoo goota biyya keessaa gaggeessitanitti alaabaa qabsoo oromoo takkallee ol hin qabina qabsoo biyya keessaa gaggeessitanitti alaabaa dhaaba tokkollee ol hin qabina ol hin qabina akka shaneen naadduuba jira jettee isin hin ficcisiisne alaabaa ol hin qabina akka kalee doolaara shantami isinitti erganii alaabaa ol qabaa isin hin jansan dida abbaan biyyaa oromoodha jaa abbaan biyyaa dhaabaa miti abbaan biyyaa oromoodha abbaan biyyaa oromoodha kan olachu jiru isini kan wareegama kafalu jiru isini yoo feetan alaabaa opiidiyoo san ol qabaddaa dhiichisa akka booranarraa dhiichisten san sirriidha akki booranarratti alaabaa opiidiyoo ol qabdanii dhiichisten san sirri san sirriidha akki san sirriidha warri alaabaa ol qabaa isin hin jiru kan isin doomsuu barbaadu kan wayyaanee isin hin yaamuu barbaadu kan abaawotuchi jira jedhee wayyaaneen akka isin ajjeestu isin godhuu barbaadu yoo siyaasaan isin hin galte dhageeffadha it's not about waan ol qabduu fi gad qabduu miti alaabaa abaawodhaa ol hin qab jaarmaa tokkollee ol hin qabina alaabaan isin ol qabdan sirrii ta'a opiidiyoo san takalee ol qabdan san sirriidha. Siyaasaan bilchinni sani ummanni lolachuu jiraachuu ummanni roorroo diduu jiraachuu abaa'oon akka keessan jirre waraanni abaa'oodhaa qooda akka keessaan qabne ragaa bahaa jechuu ummata roorri fameetu diduu jira ummata miidhaan irra ga'eetu fincilu jira ummata lafa saamamu jiruun lafa saarra du'u jira waraanni achii lolu jiru kan alaabaa ol qabdaniif hin jiru. Abbaan biyyaa dhaabaa miti oromoodha dhiichisa keessan keessatti hellee keessan keessatti waan dhiichistan hiriira baatan keessa hundattu abbaan biyyaa oromoodha jaa abbaan biyyaa abaa'oodha jeenya akka duraanitti isin fichisiisuuf isin ajjeesisuuf abaa'otu kana godha jaanii mana hidhaatti isin fichisiisuuf abbaan biyyaa yoo feetan opiidiyoodha jaa yoo feetan I don't care adda abbaan biyyaa. Abaa'oodha jettan abbaan biyyaa opiidiyoodha yoo jettaniin irra filadhaan poolitikaalii akkiinan irra filadhu poolitikaalii akkiinan irra filadhu abbaan biyyaa abaa'oodha yoo jette hidhaa amata 15 hidhamuu ta'es abbaan biyyaa opiidiyoodha yoo jette immoo hidhamuu maluu dandeessa nama roorrifamee roorroof irraa dhoorku ta'u jirta san caalatti ammaas abbaan biyyaa oromoodha jee abbaan biyyaa dhaabaa miti abbaan biyyaa oromoodha. Alaabaa takkallee ol hin kaasina akka kalee dhiichistanitti waan gootan ta'e injifattan hunda keessatti alaabaa achi jirtu san ol qabaa injifannoo teessan garsiisaa oromiyaa keessan irratti lafa teessan irratti roorroo isin dhuftan falmattan waraanni isin keessa seenee isin kakaasee jiru waraanni isin hojii lolee waraanni dhaaba kamiillee kan isin hojii lolee alaabaa ol qabeen jiru wayyaaneellee isin ceetee isin dhahuun ni xiqqaatti. Roorroon addaalleen isin irra deemuun ni xiqqaatti mala ittiin isin fixan sanfirraa doomsitanii jechuun wayirraa waa baruu danda'uudha qabna waan taraa kutte keessa alaabaa ol qabsiisanii akkas isin goosisanii isin ficcisiisan san diduu danda'uu qabdan tooftaa tana jabeeffadha isin dhaame. Namni tokko tokko kakaa yaada qiyya kanaan waliin gallee yaada qeeniin kabaja ammoo akkaan aan itti siyaasaa laaluutu kana malatti namni keenya akka najjeefamne uumuutti dandeenyuutu tana tooftaa namni keenya akka diinaa keessa jira jaanii hin ajjeesne itti taasisuu dandeenyuutu tana adda bilisummaa oromoo duuba jira jaanii nama hiisisuu akkatti dhaabuu dandeenyuutu kana addi bilisummaa oromoo duuban jirtu. Addi bilisummaa oromoo eertira jirti shimbirroon isin oromiyaa keessa ajjeesu jirtu hin jirtu qabsoon isin godhu jirtu hin jirtu alaabaasii wanni ol qabduuf hin jirtu yoo ifisiisuu if ajjeesisuu if dhabamsiisuu barbaadde malee qabsoo ka godhu jiru ummata karoorroon irra geesse ummata kafalmachu jiru ummata kafirraa dhoorku jiru ummata kafirraa ittisu jirus ummata alaabaa opiidiyoo ol qabiitii dhiichisiif irraa
baafadhu kaati lolu jirtu liyyuu poolisa haa ta'u yaadii haa ta'u waan fedhee haa ta'u alaabuma jaarmee ala kanaa ni qabsoo hin ajaa'u ol hin qabina lubbuu meeqaatu alaabaa tana keessa dhabame alaabaa adda bilisummaa oromoo dhugaadha gaafa biitti bilisoomte alaabaa ol qabatu manni ni beeka amma immoo tooftaa siyaasaatiif mala siyaasaatiif dhugaa jirtuuf waan san ol qabuun kasaaraa malee du'aa isiin qabdu hin jirtu du'aa isin irratti daati malee hanni isiin isin irraa laaffistu hin jirtu agaazii hedduu isinitti erguudha fiddi malee agaazii xiqqoon takka hanka isinit dhuftu hin taasistu ijaachi irratti isinit deebistu uumti malee ijaachi irraa isin daachu hin uumtu isiniif Tanaafuu we have to be smart politically think godhuu qabna gizee takka takka fadhiin teenyaa fi siyaasaa hogguu daleen wal dhaba fadhii teenya san dhiisnee siyaasaa dalaguu danda'u qabna akki nan fadhu akka biraa yoo ta'e illee akki siyaasaan feetu akka biraa yoo ta'e galii siyaasaati jecha akka siyaasaan feetu san dalaguutu shaaxirummaadha akka siyaasaan feetu san godhuutu haaqilummaadha akka siyaasaan feetu san godhuutu liidarummaadha sani liidarummaan malee qarshantamii fi dhibbaa asirraa nama erganii alaabaa ol qabaa abbaan biyyaa abaluu ja'a namaan ja'anii nama ficcisiisuun san tooftaa diinni qabsoo ta'e harkaa qabu akka ati itti dhumtu mala itti si uumaa turee fi itti si uumu jiru didaa tana wanni isin dheengadda gootan alaabaa achitti ol qabdanii gootan perfect injifannoon teessan diina keessan ajjeessan. Wanni isin gootan perfect I'm proud of that saniitu itti fufuu qaba mala saniit deemu qaba tanarratti tanaan jaa gama biraatiin warreen wareegamna kanarra kafala wareegama kana kafalan hundaa'u lubbuu isaanii rabbiin jannataan haa qananeessu gama biraatiin wanni niin jechuu barbaadu bara ayyaana haaraya habashaadhaa kana kabajuudhaaf artistoonni oromoodhaa olii gajjachaa jirtan ayyaana oromoodhaatiif ayyaana bara haaraya mootummaa wayyaaneetii fi biyya Itoophiyaadhaa kabajuudhaaf artistoonni oromoodhaa olii gajjachaa jirtan namaan nurraa dhumaa jira lafa teenyaa saamamaa jira uummata keenyaa ajjeefamaa jira yeroo shubbisnuu fi dhiichisnu keessan jiru yeroo dhiichisnuu fi shubbisnu keessan jiru hin jiru namni yoo ati oromoon ta'in dhiichisi sabtuyyuu. Ka oromoo ta'e immoo ka lafti ta'e sirraa saamamu jirtu ka lafti ta'e sirraa reebamu jirtu ka daa'imni kee sirraa ajjeefamu jiru ka uummanni kee sirraa ajjeefamu jiru ka guyyarraa roorroon addaa uummata keetirra deemaa jirtu hundinuu yeroo guyyaa ayyaanaa kana sirbuun lubbuulee ba'u jirtuu fi lafa oromoota saamamaa jirtuuf dantaa dhabuudhaa nama agarsiisti aantummaa oromummaa dhabuudha nama agarsiisti hadooddii sabaa dhabuudha nama agarsiisti tanaafuu wallistoonni keenya kan kabajaa oromoo bira qabdan hundinuu warri maallaqaaf bolola hin qabne kabajaa uummataatiif ilmaan oromoo lubbuu ilmaan oromootiif hadooddan ayyaana kanarraa sirbuurraa dhaabbadhaa isin hin janna. Yoo diddan ammoo oromoon eenyu sirbee isin baruu teessi isin beeku teessisi nulleen waan dalaguu qabnu isin irra dalayinaa jechuudha dhaabbachuu qaba namni ayyaana kana sirbuun isaa mijaa'u yoo jiraate firee mwaashawi fi garee firee mwaashawi haa sirban isaan they have no problem with it gareen firee mwaashawi fi firee mwaashawi ayyaana kana farshaananii jaartii isaanii ta'e ertiraatii wajjin bashannanuu ni danda'an san nu laaltu. Quuqama oromoo maqan qabneef lubbuu oromoo tabaatuuf hadooddii maqan qabneef uummanni oromoo dhumuun isaaniif magaalaa maqataateef isaan dannasuu ni danda'an namni oromoodhaa wallisaan kabajaa qabu ka oromoodhaa ammoo ayyaana kana bara kana kabajuudhaaf dhiichisuu fi taphachuu irratti daandii dhiichisaa irratti yoo argamtan akka nama lubbuu wareegamtoota keenyaa saniif dantaa hin qabneetti isin fudhannaa jechuudha qabsoon. Abbaa daangaarra jiraatu ka wareegamu qofoo san ta'in kan Finfinnee keessaa wallisuus ni dabalatti
qabson abba dangarra haada dangarra teyse ilmo ukaka yette lafa oromoda danganti kolle kanirranef ilma siti wajji wareegama qabaltu san qofa osan tein wallistu magala finfinne keysa mana gaari qabdu sani wajjin tanira gaari obidon qabalte fi guyya kana dichisisu deemtu sani wajjin oromummaan si walqixa walqixa tanaafu diduu danda'u qabdan arkamuu hin qabdan namni keenya osoo rasaasaa waadamu wannummaan isin nama bashannansiistaniif hin jiru tan irraa dhaabaa isin hin janne jechuu gama biraatiin maayyirratti boru yoo rabbi jee baallama isin seeneetin ture yakkan isaa xillaa jee yakka firee maashaa eega filame booda yakkootanni hojjatee ta guyyaan isaa geeni isaa xillataniin jee haala laallee boru kasaa xillu taa jechu haala amma biyya keessa jiru yoo haammaatu taate san warraa haasoyna osoo namni keenya biyya keessa rakkoo addaat hin deemu yakka isaa xiluun faayidaan qabdu saniifuu haala laalleeti akka goonu goonaa san akkasin naa hubadha maajirratti viidiyoolee amma dura qopheeysee ture habbaa lama keessaa'u kan firee maashoo gaafa filamee fi eegas booda tokkos akka ana qofaa miti nama hedduurraa sagaleen qabamee ture walakkaa irraa eegalee jechuudha warra feesbuukaallee dubbiseen jiraa warra adda addaa dubbiseen jiraa teeknikaal pirobileema haa ta'u isaan biraa haa ta'u waan ta'e hin beekamne sanii ta'e namni hedduun na bilbiltanii warri haasawni san nu ta'e ture irra deebinee ilaaluu barbaanne ammoo viidiyoon nu taphachuu didee jettan hundinu viidiyoo san irra deebi'an isin dalagaa garuu wanniniin hin kaasiniifi jira wanniniin viidiyoo san hin kaasiniif saree maraattuu takka takkaa jira akka saree maraattuun takka gadhuftee viidiyoo san maa kaaste jechuu ta'e sun hin beekan annamaachi halaala waa arku saree maraattee ta wayyooyte ta fakkaatte takka dhuftee viidiyoo san tanaaf ayte an takkaa eegaaniin asirra beehaasoo eegale viidiyoo tokko haqa hin beeku saniifuu boru dhufaniiti viidiyoo san tanaaf ayxenaan jechuu ta'ani viidiyoon kun haa taa'u jechuuf hin dhiise malee sila akka falmataa ibroo kaasetti niin kaasa turte anillee akka isaan dhufanii saree maraattuun takka ta wayyooyte fakkaatte as deebite takka maraattuun ni wayyooyti malee hin fayyitu waan kana irraa haasa'u teessu maqaan beekuuf nu maleen irraa haasa'u akka teessu maqaan beekuuf warri firee maashaa kun irraa haasa'u maqaa ta'aniif sanii jechaan beekaa dhiisee jechuu beekaa dhiise wanta lachuutu wanni niin dilleet hin godhiniif saniif saniifuu gama kiyya irraa himiti haasa'u isaa ammoo sammuu tiyya keessa jiraa irra deebi'an isin haasa'a warri gaafa san dhageeffattan hundi haasa'u ni kiyya kaakka makka ture ni beeytanii gizee hunda nama waan beeku irraa haasa'u malee annamana waan hin beeyne irraa haasa'u miti gama biraatiin maajii irratti viidiyoolee kana warra kukkuttanii keessaa waan isinii fakkaatu urmii firee maashawii fi urmii mootummaa wayyaanee dheereessuudhaaf barbaaddan boofni afaa jalaa feeld artist teeknishaanni feeld artistiidha boofa afaa jalaati hayyama sii kanneetiin jira viidiyoo kanallee kukkutiiti qindeeysi maxxansi warri sanitti ajamtan viidiyoo kana kukkuttanii keessaa bakka isinii mijjaawu kukkuttanii maxxansuu ni dandeessanii hangaasaan nama kan if booda deebisuu miti asirra saasni yoo na dhawamee nama if booda deebi'uu miti san godhuu ni dandeessanii ammoo abbaa godhu jiru ni beeyna boofa afaa jalaati feeld artistiidha teeknishaanni waan san godhee namatti ergee waan kana godhu jiru nu maleen qabsoo firee maashaa'u tana jabeessuudhaa fi yakka saaxilamaa jiru kanarraa afaan nu qabachiisuudhaaf waan akkasii dalagaa jirti tanaafuu viidiyoo nama hundaatu gizee daawwattan kakutame osoo hin ta'in guutuu isaa daawwadhaati dhugaa irraa bara viidiyoo guutuu dhageeffadhaa wanni kun wanni je'ameef kanaafi achirraa barta jechuudha wanni kukkutame gizee hundaa'u sababa kukkutaniif qaba wanni kukkutan gizee hundaa'u waan kukkutuuf qaba namni nu maleen kasaaraa addaa keessa seentee waan kukkutuuf qabdi waan cicciran gizee hundaa'u waan cicciraniif qaba tanaafuu feeld artist artistiin kufee ka ummata bira jibbatama bofni afaa jalaa teeknishaanni waan kana godhu ka suuraa namaallee jijjiiruu isa ka waan kana kukkutee namatti ergulleen isa saniifuu ammallee hayyama sii godhee kukkuti ammoo oromoon tiyya dhugaan tiyya warri oromoodhaaf qabsooytan hundinu viidiyoo guutuu laalaa malee ka kukkutan kana waan kutaniif qabaniin namaaf galtii jechuudha tanaan isiniin jaa ummata keenya bira rabbiin haa dhaabbatu ummata keenya kabiyyaa jiruuf diinaggee diinaggee diinaggeedhaan dirmannee fi
hada fi ilmo biyya keessa qabso jiran san hunda cinaa dhaabbachuu qabnaan isiniin jaa hangama kiyyaatiin kaka'umsa godhuu qabnu amma booda aktivistoonni onlaayin irratti haasoynu hundinu anarraa kaasee hundi keessanuu fokosiin keenya akkuma Harargeef lallabnee Harargeef iyyinee waan diinagdee kana maddisiisne irratti amma Baalee fi Booranaaf iyyinee waan madda diinagdeedhaa uummata keenya kana cinaan geessisuu danda'uu qabna. Gama biraatiin wal faraqaa naannoo dhoomtees tan dhoominis barnoota kanarraa fudhachuu qaqabnu naannoon amma duraan cinaaqsan turte Baalee ni dhiisan Boorana ni dhiisan ol siqanii mi'eessa dhaan ol siqanii Baalee fi Boorana dha'u jiran bakki biraatiis akkanuma deemuu ta'isii beekne iyyansa amma Booranaa fi Baaleef goonee obboleeyyan keenyaaf diinagdee bifa duraanii saniin garsiisuu hoomishachuu danda'u qabna. Lafan dhaawamiiniifis akkanumatti diinagdee faraqaatti aantu goosisne Oromiyaa guutuu keessatti ilaa walootti ilaa bakka fadhetti Oromiyaa guutuu uummanni keenya hidhachuu danda'u qaba. Uummanni keenya hidhannoonsaa ziq jechuufii danda'u qabdi. Humniti nama keenyaa guutamuufi qaba. Namni keenya lubbuusaan qusannee nuti diinagdee keenya goonee namni keenya hidhatee qabsoo barbaachisturratti wareegama barbaachisturratti abbaa qe'ee isaa keessa ba'e. Abbaa lafa isaa keessa ba'e abbaa qabeenya isaa ba'e abbaa isa miidhuudhaa dhufeef irraa ittisu this is protection kun firraa dhorkuudha it's not attacking it's protection firraa roorroo dhorkuudha kun the purpose waan kanaa roorroo firraa dhorkuudha nama si jeesu dhufe na jeesi jettee duran ta'e firraa jeesta nama qabeenya keessaamuu dhufe qabeenya keessaamu jettuun. Abbaa taatee intalatee nama gudeetu dhufe taa'eetiin si laala intalatiyya gudeetiin jettuun ni dhooyitarraa. Nama qabeenya kee fuudhee ilmoo ta'e beelaysuu barbaadu ilmoo ta'e beelaan hin ajjeestu qabeenya kee ka fuudhuu barbaadu san dhooyitafirraa. Tanaafuu uummanni keenya firraa ittisuurra jira. Firraa ittisuu tanaaf waan barbaachisu uummata keenyaaf guutuun dirqama lammummaa nurra jirti. This is self-defense. Self-defense. Kanaafuu kanarratti waan dalaguu qabnu dalaguu qabnaan isiniin jaa hedduun isin jaaladhaa naa wajjin turuu keessaniif galatoomaa guyyaa gaarii qabaadhaa boruu wal dhageenyaa yoo rabbi jee nagaan naa turaa.